Na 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 Dursani demani fkara indursani wanta gara ofi ormatini manimi amma gara mbatu doje mbate enkatu ya dagara ke sadana oninya tu mali fabaruga biyonis kanyatu ya jole oromo wayo wadanya tuka wayo wadanya tu ya dagara ke sadana oninya ira devine dubanna wankan kan sin dawa chajur tan televisioni obes jatani ke harraf chede e gale jira jatani ke nya harra ke satti tayo tikka sisai sefu harra sin fana to sin sin fana bu a gerar tan jalkam nera mali nakatumuru imbe garuti jatau ko ha bega to mura ma ko ha bin tum se se to mura yero baye farri haman danau dan midani oto jennu e bi oromo wa musadimi nama nama urani midani urani ori nori midani sauran kana kana karatan bisumal danau kala nama kan karatan bisu Shiradi. Shira. Niti? Uga. So kana tani garu bilisan nicho. Me jalkaba wan magaba baraka na fakenya. Sisai art yoromo ke satti. Wan sti yadan wan sti sabe mu ke sawa ka se jira. Sayo me halli muzika moro mo dira jiru kum mal fakata jira ka. Halli muzika ne muzikan ke jira jiru. Akkoli gala titti tiko jabacha jira kana chala simmo garu gana nu afaju jabacha jira kana chala nu afa ba in afaju akka ba ina kenyetti ba in afa so insa muzika na mafi muzika nduri ga fa wal madalchin fakenyef muziko ta duri ke sa kana ka yero ba sayo nan jala da hoji sa ba ke sayo dan da ka ali bra ga fa san fudanno live akan san studio waraban an kenya kuni garu amma software won kuni wan biya kana ke sati ba ya te fi effect to adda kana kaba sai gale amma namu hundatu artist ta e amma wal dan ba sai gale me war durani fakkaya live wan ta e fi live waraban studio ti undum tu laini matasa kabatet ful bad dan tani wara banjan akan kana durana timanit akka cara wonin arge dagim kon kana dura dagim kon nan arge fasila dunya kan jadan to konjira o gesa muzika ti studio ka badur amma akka sitede mana ke yesat ful band tu jirade ful band isan hundum tu laini matasa qabatet 1 2 3 jere jal qabat akkan namo stage ratu jitu sanati adda kunnan dogongorte walalo dogongorte adda kunnan akara ta musira de tamale zim jere ni amma akay o genya kana injur amma yero kenya kana takata kan jelu dende sabetta walit sis kan zigale enni garu jabina miti mo enni sun jabina miti malfi stage ratu na marakisa stage ratu na marakisa sis amma sayo wan baye kas inu mayu kalesa farra wan baye da wal jira qabila lela atis wan kalesa ginera mal tu bata mafakenya ham aklipi wayemo sagale dan studio da walle wan jeta mani ban wayemo wala lo tu jabate mo kam din ke sifatar walle arda kesa kan kale ke sa wan din ke sifatar galatumi marga mal tu jira beta wanti kalesa undum ya wada wanni kalisa undum ya wan hamma kana sin jedo un qabu isan chalas nuti yero amma kana arti warra kale chala hubanno hin qabu goma dubbacho fi wa ba yenan nu chal warra ra kana yero nam rajiru computeran wa hunda ya de gara mo male dande ti stage dande ti musica dande ti studio wa ni sam dal tokon jiro tokofar warra kale namni mormonis jirana tifakkatu war haratira kan jedu fe nuti baye
yeroo dhiyoo keessatti furguggama gara aartiin Oromoo fuulduratti deemaa jira. Maaliif seete? Yeroo nuti kaleessa dabarsine maaliin akka dabarsine rakkoo maalii keessa akka dabarsine waa baay'eetu jira. Waggaa lamaa kana as sirba Oromoo dorgommii hamaa keessa. Bareedinaan aadaa hojjechuudhaan waa baay'ee dabarte. Kanaaf akkumatti sirbinu laalli yoo tokko tokko yeroo ammaa sayyoon waa baay'ee naa tuqe. Kaleessa hoo sirbinu waanuma sirbinu nutti fakkaata. Abbootiin keenya nu caalaa sirbu baay'isu. Miti nu caalaa sirbu nu caalaa geerraru isaan keessattuu warri sirbaaf ta'u gara aartiitti dhufneen jedha. Oduu abbootii keenya deemtee waan isaan hojjetan oduu dhageesse wanni si'achiisa beektaa. Kanaaf baay'ee jabaachaa jirra garuu waan hojjennu maal sirbinu maal akka sirbinu jecha kana maaliin akka sirbinu jechi kun sirba moo arraba Oromoon ni qeeqa ni magmaaqa istaayiloota sanaa sirbuu qabna sirbaa fi arraba gargar baafnee beekudha. Amma waan natti guddaan ati kaaftee numaa ijoo fakkeenyaaf amma baadiyyaatti warra keenya gaafa sirban walumaan keessatti guddanne hundi hin sirbu. Kan sirbu nama sagalee qabu warri kan jalaa qaba jechuudha. Amma inni sayyoon jedhu warri jalaa qabu dhabamee hundi sirbatti nam'eedha. Suni badaa miti. Fakkeenyaaf amma sagalee hin qabdu taanaan qabannaa shimalaa hin dandeessu taanaan yookaan rukuttaa sirba sanaa keessa hin jirtu taanaan si dhaabuumi hin dhaabu bara warri keenya hin dhaabu nama sana keessaa baasu yookaan akkati dhiichisa riitimitti galtu yookaan akka dhiichisatti galtu godhu har'a gaafa ilaallu garuu sun immoo badaa miti fakkeenyaaf nama akkamittiin yaada yeroo baay'ee nama barbaade of argatutti fakkeenyaaf namni bishaan daaku. Akka bishaan hin nyaanneef waa hunda godhata yoo cime bareetu daakaa yoo dadhabe keessaa ba'a jechuudha. Kanaaf suni waan baay'ee faayidaa qabudha waan isin kaaftan kuni ani numayyuu ammoo waggaa 3-4 kana keessatti muuziqaawwan Oromoo sadarkaa isaanii eeggatan baay'ee qulqullinaan dhiyaachaa jiran akka isin naa kaaftan hin barbaada. Sayyoomee ati inumayyuu dhiyeenya waa hojjattee jirtaa. Ni walaloon keenya har'aa'u dhuka qabu si biratti. Maal tura seete? Amma kan hojjetamu baay'eedha. Uummanni garuu kan isaaf ta'u filatee ilaala jechuudha. Isaan ta'u taanaan ilaala. Sheeris hin godhu hin dhiisa. Kanaafi amma uummanni keenya iyyuu nu caalaa waa'ee artii kana beeka bareera jechuudha. Sirriitti bareera bittaa. Kanaafi yoo hin taaneef hin dhiisa. Yoo ta'eef immoo buufateetti dhaggeeffata. Kan dhaggeeffatamu suni hin guddata jechuudha. Kan immoo hin taaneef hin maafaachu maddafa. Waan ta'eef uummanni hundi adda baasan osoo hin ta'in. Kanaafi kan amma kan duriif kan ammaarraa kan jedhu kuni amma akkuma siisaa jedhe wal dorgomaa jira amma. Viidiyoon dorgommiidhaan jira. Waan hin taane hojjetti si ilaalamu. Achirratti immoo. Akka duratti isaan dhiirri jettee kaameruma qabattee baatee waraabdu. Duraan baatee waraabdaa. Lookeeshinii filattu. Bakkuma itti dhufte keessatti kaameraa qabattee shubbistoota waamtaa waraabda. Amma garuu daariktarri cimaa filatteetti lookeeshinii iddoo sirriitti filatteetti sirriitti yaaddeetti kaameraa maanii ciccimoo filatteetti akkasitti waraabda. Amma kanaaf wal dorgomaa jira waan ta'eef kana booda. Kana caala guddata dhiyaadha. Kana caala guddata amma waan qabxiin gaarii inni kaase viidiyoon keenya wayyaadha. Fakkeenyaaf jabanni teekinooloojii waan nu deeggare akkuma jirutti ta'ee kan kaleessaarra wayya. Sababiin isaa immoo har'a marsaariitiin hawaasaa kun baay'atanii carraa nama qaqqabu baay'eedha waan ta'eef dur televizyiiniin hin jiru Oromoon televizyiinii iyyuu hin qabu raadiyoo iyyuu torbaan itti sirbi tokko darbaa fi isa iyyuu. Isuma gaarii waraabamte iyyuu gaarii dhaan dabarsa. Isa nufeeru isa nufeeru darbaa ture beektaa. Viidiyoo gadi bu'aa kana suni amma kaarra. Galatoomila amma duraan miidiyaa kun miidiyaan qabnu nuti baay'ee mitire sirboota jarri sirboota ofii filtee sirboota babbareedha dabarsite hankeenya osoo sirboonni babbareedha jiranuu maal godhase isa dhiisee kan namni hin beekne gadhiisu bara.
Eka, kan tahunan begini, gak disalit umat umat ni salah Thailand lah. Serbuan di babarin lah sojiran ni ber. Serbuan di babarin lah, fakir. Musika orang fah musika Kenya kan? Kafakirnya tu fren. Magalah kan galje? Acal fi jambo dulu, thadala lah. Thadala, thadala tu. Han thadala sojiru? An nama bekam wayi zimbira itu ba zimbira me wujatem isa gaddi su wan jaba ka tanin ka fina mayu waye muzika aso na ba inani in mayu inna tamma asoftu amma walle ke satu malanjira klipisa sanaboda in ke nyu malumati tenya kanta de ka su dandenya asinya kanammo fakenya bimmo bifa addatin malte adda qabate kan fe sirbu mashkuri jamalle ka su dande ofi otorratti mulatin hagam klipin akbare du dande us sunis mo karab tofta bratin wan fe wan te irade bine kaf nagaru sila ega gafa qabso ke sajirtu ibidda damsu mo wasi utubu qabaduba wasi jabe suka kanaf namnun dun tu walletti sene jabe satur me harau kawanyi sinama ful duatti qabdan fakkenya famma yero baaye wajjin nolla walargina manni kenya artisti sati baaye kabajek sababinsa afan ko tattin buna dugat gale futani addunyaatti baftaw wante e ummata qabso dise manatti gale mana yaasan wante so mi sino kabajni sin ummata qabdan mali imma biran kaaf nagaru mi mal ipsit nama sinjala tu nama sinjina dabato kam ipsit galatu marga namunni ega oromo bahye kam nabita kalisa mal kisa turre arabak kam jira innayu oromo kenya wal jala chura darbe wa wali wal tumsu irajira am malif sete muti yo wal brajiru akwa hriyan wal jin oltu farde wal ram futu wanjiru sana tudi moto kotok nuti oromo nam simbrajira o magafi to kunjiru qabenya artisti oromo nuti qabenya account roman kam nuti duga oromo kam nuti qabenya kenya kana oromo kana bratti wa ni jalatu jeddu wa ni rakkati lallabif garu akmalet tintai umman ke sijalata sisasata wa gari akko jettu barbada sibukke dabata ati amala gari safu kabaje ummata geeti fi arti ummata geeti kan ful bratti inde mu qof wal de garu no romo namma anaka romo to wal de garu njiro kun ka galata rabbi umman kenya no gadu baccu da fi amma dur wal gargaru re soda chature di goshi usma sigargaru fedi kabu in soda ta ture amma garu wonni in soda du sinjiru man kenya aka tokuma ka jaiba kana ti tokuma goda tera jala la walif kenne artistin toku bak artisti o gnawe kama disi ani artisti da yede namni namumti wa video le in kabne wi sample gale gafa wa matu namne fiye da kaf amma maka arti da ta yacu kan kunin mu wangu da dala arti kenya fille jajjabin hamile arti ni mu hamile barbadi kana fi wannan mai rajiru umman kenya jalal arti kaban kana yede su ka ha cirrat war gine rajiru da bibib ne kaf na mu wan baye kaf na gidu gidu tus da wato ta kenya saganta studio kenya kabnu na fera karu din mi jabana masis ka sai makani na sitti bira darbum fene artistin ummata qabashi jiru amma yero baaye ubannun namota ke sajiru artistin birri argatu akam godaat yero baaye namne kangafatu artistin birri argate gale galgala waraqat gelta amale studio da fina wa account ir kawoch enje ubannun bira wa account ir kawoch wa bank ir kawoch wa namar kawoch sababinsa jirenya dun fasa gagge sanama dun ofif jiraacho fe artisti wankabu banki da baset wankabu studio tinake
dan karena mati deh, karena kerumah wanak kasih wanjir unat fakata, deh bibne kafna, bodoh wamba ya kafna, kan dapat cajur tan televisi ni, obviously, jatanin Kenya, tefufa gidut kopi Kenya, hambaran, dapat tu Kenya dura Kenya, hamba Kenya jatanin torban kanati nama orang itu kawar radam masa, guyo tak dibesa dibdigdama, walakka nama koran mana berdegak gitu itu jira, kuta arfa fasa tu, tawat tu tak kenyasa berangkanya, sana puna debinet ufna.